عليكم ورحمة الله وبركاته. Daqiiqaa gabaabduu kana keessatti hawaasa kana keessa hayyoota gartanii mootu har'a eebbifaman kana keessa gammachuu guddatu jira. Mee mootu an asitti naasa'u doktoroota keenya nama lama nama sadi duuba kanatti arge. Doktor Profeesar Muhammad Kamaal illee as keessa as jiranii. Doktorri keenya Doktor Abdul Jaliil illee hin jiranii. Doktor Sa'iid illee hin jiranii. Mee isin sadiinuu kootta. Namni karaa awwala isin deemtan kana isintu abboota karaa keessan deeme falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Ay deema, ay deema. Dafa. Isin dhiisaa nuti isinii kaasa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Yaa dhaabadha. Bakka ra'iisaa dhaaban. Maasha Allah. Daqiiqaa takka takka. Daqiiqaa takka takka. Baga gammaddanillee. Oy. Daqiiqa ta'e. Akkas. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على نبي صاحب المعجزات وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والمقامات، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما بكم من نعمة فمن الله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. من أنعم النعم نعمة العلم بعد نعمة الإسلام والعافية. Tola Rabbii kun tola Rabbiiti. وما بكم من نعمة فمن الله. Tolli kamuu Rabbi irraa, laakiin tolli tola caalu eega islaamummaati, eega fayyaa qabaatuti, tola ilmiiti. Gammachuun har'aa gammachuu addaati, guyyaa dhaloota magaalaa Adaamati. دفعة واحدا كوكب من الأساتذة والدعاة والمشايخ يحملون هذا اللقب، وإن كانوا قد حملوا قبل عمليا وفعليا وتطبيقيا. أرى رسميات عالم، رسميات عالم شهادات keessa jirraa fi malee رئيس keenya Sheek Mahmud irraa jalqabee warra duraan odoo darajaa piroofeesarummaa fillee kennanii haqa godhatan haa ta'u, tartiibni jiruu fi namni ابن البيئة ابن الواقع ilma yerooti jechaa fi ulamaani kenna, du'aanni kenna. Magaalaan Adaamaarra magaalaa addaati. Kowkaba warra urjiiwwan du'aata a'immaa barsiiftoota kana darajaa kana gahuuf baga gammannee baga gammaddan jechuu ni barbaada. Ammallee karaan jalqaba ufiinuu wal waamti. Namni yoo mashruu'a tokko jalqabee daa'ima awwala giddiin muuxachiisanii eegasi humnaan humnaan fudhata. مشوار إلى ما فوق، إلى الدكتوراه وإلى الأستاذية. مبروك، ألف مبروك. Baga gammanne, baga gammaddan. Rabbi ilmii kana mas'uuliyyummaa baattan. Maqaan kun, uffanni kun uffata hujiiti. Ka duraanii caalaa da'waan, ka duraanii caalaa barsiisni, ka duraanii caalaa tajaajilli itti gaafatamummaa amaanaa baattanii amaanaa Rabbi isin haa dandeessisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam. Profeesara keenya gammada ulfaadhaa isiniin jenna. Amma immoo kara Doktor Saidii geessin illee achiin eegaa jira waan taheefi daqiiqama takka wanni jettanii eegasi. Daqiiqama takka baga gammaddanii qofa. Akka ta'e. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Duraan dursee warri har'a eebbiftan hundi keessanuu maatii keessan wajjiinuu baga gammaddan isiniin jenna. Nullee akka magaalaa Adaamatitti gammannee jirra. Namni kun hundi isaa har'a bifa kanaan eebbifamuu jechuun namni hagam akka of guddisuuf, of xawwaruuf, jijjiirama guddaa mataa ofiitii fi biyya irratti illee fiduudhaaf namni hagam haga ifaajaa jiru nutti argisiisa waan ta'eef baga gammannee baga gammaddanii. Wanti kun nama hundaayyuu warra har'a eebbifame kanallee ka itti fufu, namoonni birallee immoo karama kana akka hordofan akka ta'an abdii guddaa qabna. Ammallee kana dhaamatuu barbaanna. Namni hundi isaatu of jijjiiruu qaba, baratuu qaba. Barnoota akkuma reef jedhame sani duruu barate waan kana immoo gara rasmiitti fiduun sartifikeeta baadhachuun yeroo ammaatitti dirqama ta'ee waan mul'ateef namni kenna waan amma yeroon irra jiru arguu isaa hubatuu isaa nutti argisiisa waan ta'eef itti fufaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Amma mootu kara warra Azharii isin deebifna. Kunoo koofiyaa tanarraa iyyuu hin beeytani. Daqiiqaa takka qofa, kunoo isallee waan sagantaan seename nuun jedhaniif Du'aayii qofa gootanii. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursoo hiriyoota kiyyaa fi obboleeyyan kiyya kan guyyaa har'aa gahan baga gammaddan, baga guyyaa kana geettanii isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan gammachuu tana warra Adaamaatiin jedha. Warra Adaamaa ka gartanii magaalaa Adaamaa keessa nam 27 sadarkaa maastireetatii fi diploomatii fi digriitiin har'a eebbifaman kanaan baga gammaddan, baga kana geettanii isiniin jedha. Xumura irratti wannan jechuu barbaadu, balbalti banamtee carraan agartee guddinnaa barumsaa duraanuu namni kenna gara itti hafuura baafatu dhabee, amma alhamdulillahi banamtee hafuura baafataa jirra. Carraa kana akka itti fufu agartanii haa goonu isiniin jedha. Bakka jirtanitti barattoonni keenya, ilmaan keenya, du'aanni keenya bakka jirtanitti sunnaa tan itti haa fufnu isiniin jedha. Isin warri barattanillee ammoo dhaabinaan dhaabatinallee itti ceehaa isiniin jedha. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Galatooma, ulfaadha. Amma immoo kallattiin kara sagantaatitti muhaadaraatitti ol seenaa waan jirruuf achitti kallattiin hordofaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، شيخ كين، ما شاء الله. إيه؟ قال لك waan waan kiyyannoo gootanitti naan ittan taasise. Namni kanaaf Ya. Ma golbe isaa akkam nutti hima.